Liamma ilaali kun intin akkamitti akka background isaa kana qayyarama ilaaluu dandeessaa jechuudha. ከዛ iddoo kana ishee kana bira dhuftaa ከዛ select subject goota እሺ ከዛ egaa akkasitti select gootee kaatee select godhameera እሺ haala kanaan select gootee kaatee wanta hunda ergasii fudhatee control J goota control J goota asitti laayirii kan biraa uummanni waan ta'eef gaafa ishee background irraa ija ishee balleessinu adii kana ta'a irraa badeera. Kanaaf amma akkam goona background kan jedhu kanatti gad dhufneet warra solid color ምናምን kan jedhu kana keessa dhufna. ከዛ እንደፍና vibraniis kan jedhu kana jira kunna beekta iddoo kana jechuudha. Exposure qicallaa jechuudha. Kaza isa hin xumna asirratti mallattoo inni fide iddoo barbaade dhufuu danda'a kunuunsa kana jechuudha. Isa kana isa saturation kan jedhu aga macarashaatti duubatti kas teessuma argite background keenya waan ta'eef agartee gaafa akkasitti sosoomnu background keenya homaa taateen jiru jechuudha. Gaafa normally zeroo gubbaa gaafa ta'u bootaa isaatti deebi'a. Kaza gara duubaatti gaafa deebinu inni xiqqooshii in addaata. Inni addaatu amma kanaan haa ta'u jennu. Kaza isa jala dhiibee qixuma sana ammas immoo bootaa ammaatti deebina. Bootaa ammaatti egaa deebinee photo filter kan jedhu jira. Photo filter kaza isa bira immoo gaafa dhufnu akkasitti of dandeessee jechuudha. Haaluma isaa ammaa kanaan kaza maal goota kana agama carrashaatti akkasiisee guddaa. Amma fedhii keetiin gochuu dandeessaati. Kaza kalarii duuba isaa immoo as keessa dhuftee ishii kalarii san gubbaarra gaafa tuqxu kalarii ishii tanarra gaafa kilii gootu fakkeenyaaf akkasitti jira. Kalarii kun background kun baay'ee hin bareedu. Kalarii kana gubbaa gaafa akkasitti itti kaasu kalarii nam filachiisaa jechuudha. Nam marata as keessaa kan fedhii kootti baratuu danda'a. Suura koo bira osoo hin gahin jechuudha. Kalarii barbaadetti maratuu danda'a. Asirra dhufee bootaa fedhii kootti kalarii fedhii kootti maratuu danda'a. Meeski bicaa kana goonaa jennu kun maalatti ilaaluudhaaf malee abiraatiif miti. Bicaadhuma kana yoo goonaa jennu bicaa kana gaafa goonu haala kanaatiin bicaa erga goonee yoo iddoo kana keessatti rifeensonni muraasni afanii waan tokko hin beeksisu amma argite waan tokko hin beeksisu yoo immoo wantoonni tokko tokko rifeensa kana keessatti afanii jiran akkam goota beektaa suura keetti deebita laayirii isa gubbaa jechuudha. Suura keetti deebiteet kontiroolii qabdeet suura kee gubbaa gaafa keessattu inni ofiisaa selektii godha. Selektii ergasii godhee ishee kanarra taa'uu qabdi kun ishee kanarra taa'uu qabdi yeroo selektii gootu. Kaza select and mask kan jedhu kana itti kaastaa hin barbaada yeroo muraasa booda haala kanaatiin fidanii haala kanaatiin gaafa inni siif fidu akkasittiin gaafa inni siif fidu rifeensa kana keessatti wantoota ciccitanii hafan tokko tokko jiraatan ishii biroo ishii kanarra kaa'u ishii xiyyeeffannootti godhe kun ishee kana warra ishee kana keessaa ishee kana ishii lammaffaarra ta'uu qabdi. Ishee lammaffaarra eeggoote qixa wantoonni backgroundii irraa baasisuun ciccitanii keessatti hafan sana qixa sanarra akkasitti irra oofta laafunulla akkasittiin haala kanaatiin gaafa irra ooftu xiqqoo barbaadeetti iyyuu ofirraa balleessaa jechuudha. Haala kanaatiin kunoo akkasittiin fiixa ishee irra ooftaa xiqqeessitee saayizii ishii xiqqeessitee irra ooftaa barbaadeetti iyyuu waan hin barbaadu sun ofiisaa keessaa fudhata beekte. Kaza erga akkas gootee kaatee okay taanii ammas control jedhaan laayirii ishee lama godhannaa. Laayirii lama godhannee laayirii isa jalaa sana ija ishii yaamsina. Maaliif inni
ija ishee yoo jaamsine yeroo lama fudhanne waan ta'eef isa jalaa balleessine isa gubbaa qofa hambifannaa jechuudha. Ishee jalaa hin balleessina agartee ishee kana ija ishee yoo irraa jaamsine isa lammaffaa baakgiraawundii isaa baafne suntu nuuf mul'ataa bareedee jechuudha. Kaasaa akkasuma akkasitti baakgiraawundii kana sirreessuu dandeessa. Amma noormaal baakgiraawundiin keenya jalqabaa kam ture? Isa kana ture. Isa kanarraa gara kamitti jijjiirree gara kanaatti jijjiirree jechuudha kunoo gara kanaatti. Amma wanti dabbaru hin jiru, rifeensi ciccitee mul'atu hin jiru, hundi isaa baheeraa jechuudha keessa. Haala kanaatiin bahuu danda'a karaa salphaatiin jechuun barbaade.